akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo irraa qophii keenya eegalleet jirra keessummaa jaba tokko qabadhe isiniif dhiyaadhe jira keessummaan kiyya har'aa ammoo ayyaana kabaja yaadannoo injifannoo aduwaa waggaa 2025 sababeeffachuudhaani odeeffannoo adda addaa nama nuuf qoodan affeerradheen jira isin bakka jirtanitti nu daawwachaa nu faana turaan affeerraa kiyya kan isin faana turu alleensaaffaati bagana egaan nuuftan bagana egaan eegde Mejel kabaratti daawwattoota keenya wajjin wal bara. Ayye ani maqaan kiyya wandimmoo Nagaash Tajaajilan jedhama. Giddu gala aadaa Oromootti ogeessa qormaata seenaati. Yaadannoo aduwaa waggaa 2025 kabajachaatti kan nuyi jirru sanuma sababeeffachuudhaan isin immoo qorata seenaati. Waan seenaa nutti odeessitu kanaaf isin affeerranne. Mejel kabaratti aduwaa nuti iyyuu maalii kan jedhu irraa haa eegallu aduwaan maali? Tole aduwaan injifannoodha. Injifannoo sabni gurraachi yookiin sabi Afrikaa sabni gaanfa Afrikaa irra jiru biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessa jiru injifannoo sabni gurraachi argateedha jechuudha. Injifannoon kun injifannoo guddaa fi injifannoo sarkaa guddaatti addunyaan yaadattu sabii kuni yookiin Itoophiyaan qofaa itti yaadattu tun ta'een kan uummanni addunyaa beekudha kan addunyaa sarkaa addunyaatti beekamu jechuudha keessumaa saba gurraacha yoo jennu uummanni Afrikaa keessa jiru kan seenaa adda waliin qoddachuu dandeenyu uummanni Afrikaa akkuma Itoophiyaa kan sirritti injifannoo kana yeroo adda addaatti faarsu namni bifi isaa adii ta'e keessa karaa Awurooppaatii fi karaa Awurooppaa naannoo dhiyaarraa uummanni dhufan inni injifatamuu isaanii injifatamuu akka danda'an. Ummanni kun akka injifatamuu danda'u rasaasni akka saarukutuu danda'u kan yeroo jalqabaaf addunyaa irratti agarsiisedha jechuudha. Kanaaf kan ummanni adiin itti qaane ummanni gurraachi immoo injifannoo guddaan itti argate injifannoo guddaa sarkaa addunyaati jennee ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Walumaa galatti aduwaan injifannoo uummata gurraachotaati keessumaa injifannoo uummata Itoophiyaati. Egaa yeroo adda addaati immoo biyya keenya kana keessatti biyya keenya yeroo adda addaatti biyya keenya kana weeraruudhaaf yaaliin adda addaa taasifamaa ture. Karaa matammaatiin taasifameera karaa Gibsiinis taasifameera Xaaliyaaniinis akkasumas biyya keenya weerartee turte. Haa ta'u malee sabaaf sablammoonni biyya keenya waliin ta'uudhaan ofirraa faccifate iccitiinii fi dandeettiin sabaaf sablammoonni biyya keenya waliin ta'anii lola kana ittiin injifatan maaliidha laata? Biyya Itoophiyaa kanatti injifannoon kun injifannoo walooti jenneetis kabajna jechuudha. Injifannoo walooti jechuudha. Injifannoo walooti naa jennu hirmaannaa sabaaf sablammiitii achi keessa jira jechuudha. Hirmaannaa uummata impaayera kana keessa Itoophiyaa jedhamtu kana keessa biyya Itoophiyaa kana jiru kana keessa hirmaannaa hundaati jechuudha. Kanaaf hirmaannaa walooti jechuudha. Iccitiin mo'iinsas iccitii kanarraati madda jechuudha. Qaamni kun waliin dhaabbate addunyaa irratti uummanni kun sabaaf sablammiin kun waliin dhaabbate akka injifachuu danda'u. Injifates injifannoo guddaa kana galmeesse kan addunyaa irratti beekamu kana galmeessuu danda'u kan yeroo jalqabaatiif ittiin agarsiise kan yeroo jalqabaaf ittiin agarsiise jechuu dandeenya. Kan addan jedheen booda yeroo adda addaatti biyyi kun diina adda addaa qabde jechuudha. Seenaa keessatti kan nu barannu seenaa keessatti kan nu beeknu uummanni biyya kana keessa jiru yeroo adda addaatti waraana adda addaa gaggeessaa ture jechuudha. Birmadummaa isaa eegsuudhaaf jechuudha. Kun diinota adda addaa. Awurooppaa irraa ka'uudhaan akkasumas kallattii adda addaatiin biyya kana yeroo adda addaatti biyya kana irratti waraanni banamee ture jechuudha. Waraanni kun Itoophiyaa qofaa irratti yeroo kana keessaan baname. Akkuma beekamu koloneeffattoonni Awurooppaa Afrikaa kana koloneeffachuu fi uummata qaroomina hin qabne kana akkasumas meeshaa waraanaa hin qabne akkasumas kan sarkaan itti yaadullee garaan yanii waa yaadaniif jechuudha. Waraana koloneeffattoonni irratti bananiin Afrikaan kun adda addaan qoodamtee turte jechuudha. Barri 1884 yeroo itti Afrikaan qoodamtee turte jechuudha. Jaarraa 19ffaa keessatti ture jechuudha. Kunis iskiraampil of Afrikaa kan jedhamee beekamu koloneeffattoonni Awurooppaa yeroo itti waltajjii gaggeeta'anii biyya kana akka wanni itti addaan qircaatan yeroo adda addaan qoodatan ture jechuudha. Kanaaf Itoophiyaanis Afrikaa keessa jirti. Saniin duras Itoophiyaan diinota adda addaa wajjin wal waraanaa turte hin beekama. Haa ta'uuti garuu barri kun akkuma biyya Afrikaa keessa jiran keessa Itoophiyaanis Ixaaliyaaniin koloneeffattoota Awurooppaa keessaa warra kolonii xiqqoo qaban keessatti kan hammatamtu kun biyya kana koloneeffachuudhaaf biyya kana qabachuudhaaf yeroo kana qoqqoodinsa kana keessa
kanishe gay gawon ishi Itoophiyaa turte jechuudha. Yeroo kanaati jalqabee karanatti kan dhufan jechuudha. Kun yeroo waraanni yeroo jalqabaatiif banamu baatellee waraanni yeroo adda addaa saniin duras ture jechuudha jechuun dandeenya. Afrikaan Xaaliyaaniin bara waraana Adawaatiin duras duraan dhuftee turte jechuudha. Saniin duras Gibxoonni yookiin immoo biyya Misiraatirraa kan kolonii Ingiliz jala turte waraanni biyya kanarratti banamee ture jechuudha. Mahaadistoonni kan kolonii Ingiliz jala turan yeroo adda addaatti waraana biyya Itoophiyaarratti waraana bananii turanii kan saniin duras yaadachuu hin dandeenye kan akka Turkii irraa Ottoman Empire kan jedhamu Awurooppaarraa ka'uudhaan biyya kana qabachuudhaaf karaa bahaa kana yeroo adda addaatti deddeebi'anii turan jechuudha. Haa ta'uuti kan Adawaa kun akka uummata gaanfa Afrikaa uummata gurraacha Afrikaa keessa jirutti isa guddaa fi ol bahee beekamu malee waraanonni gurguddaan hin turan jechuudha. Fakkeenyaaf Xaaliyaanni yeroo waraana sanaan dura bara 1887 kan jedhamu dirree waraana Dogaal irratti qaanoftee deebitee turte jechuudha. Kun insiidensii yookiin immoo walitti bu'iinsas jedhamanii yeroo tokko tokko seenaa keessatti sarkaa isaa kennamu sana oduu hin kennamin hafa jechuudha. Empaayerii Otomaan irraa kan ka'e turkoonnis dhufanii turan jechuudha. Isaan kunis waraana guddaa ture karaa uummata keenya karaa bahaa kana jiru kana keessatti. Daangaa Somaalee kanarraa ta'e yoo ta'e waraanni gurguddaa ture jechuudha. Wareegama guddaa uummanni Oromoo kan kaffale, uummanni Afran Qalloo, Oromoon Baarentuu kan kaffalaa ture, Raayyaan kan kaffalaa ture, Salbaan ture jechuudha. Isaanis qaanaanii kan deebi'aniin ture jechuudha. Turkoonnis jechuudha. Hin milkoofneef akkumaan isin kaase kan kolonii Ingiliz jala turte Gibxis waraana bantee turte jechuudha. Isaan kunis yeroo adda addaatti karaa daangaa biyyattii kanaa ce'uudhaan dirree waraana irratti kan qaanaanii deebi'an akkasumas injifatamanii guutumaan guutee kan deebi'an dirree waraana Gundet gurraa kan jennee beeknu kan Gibxoonni itti abdii kutatanii deebi'an jechuudha. Saniin duras karaa mahaadistoota yookiin immoo biyya amma Sudaan jedhamtu kanarraatti ka'anii daangaa ce'uudhaan Itoophiyaa kana qabachuudhaaf yeroo adda addaatti kan waraana gaggeessaa turan mahaadistoonni kunis moo'atamanii kan deebi'an bara mootii Yohaannisitti seenarraa kana barannaa jechuudha. Haa ta'uuti malee kan Adawaa kan adda isa godhu qoqqoodinsa Afrikaa kana keessa kolonii kan Itoophiyaa kana qabachuudhaaf Ixaaliin gaafa dhuftu Ixaaliyaaniin bara sana keessatti waraana guddaa kan horattee fi meeshaa waraanaatiin kan gurmoofte Afrikaa keessaas kolonii qabaachuu qabatte kan biyya kanatti dhufteedha jechuudha. Biyya kanatti kan dhufteedha jechuudha. Qobbooftee dhufte jechuudha. Biyyi kun immoo akkuma beekamu akka isaan ilaalan san otoo hin ta'in uummanni kun uummata qaroominaanis dubatti hafaa miti dhugaa dubbachuuf taanan uummanni Itoophiyaa keessa jiru qubee mataa isaa danda'e kan qabu, sirna ittiin bulchiinsa isaa kan qabu, kan akka sirna gadaafaa kan qabu, kan Oromoon gumaacha jechuudha. Masaroota fudhachuu danda'e qaroomina kan arguu danda'e waan akka Aksum kana, kan akka Laallibalaa kana, kan jaarraa hedduu keessatti kan horateef kan uummata akka isaan warra Ixaaliyaanii lalaasan oduu hin ta'in yookiin koloniteeffannoon nu lalaasan oduu hin ta'in uummata qaroominaa illee baay'ee dubatti hafaa baay'ee akka isaan yaadasan kan hin ture miti jechuudha. Kanaafis diina isaas tolchee kan beeku akkamittiin birmadummaa biyyasaa akkamittiin akka eegsisuu danda'u tokkummaanii fi waloodhaan onnaa dhaabbatis maal akka gochuu danda'u kana yaala qaroominni isin jiru kan caqasuu dandeenyu kan kana caalu isin jiru jechuudha. Kana agarsiisa jechuudha qabatamaadhaan. Iccitiin injifannoo kana jechuudha. Kun immoo yeroo adda addaatti waan nuti kaasuu dandeenyu yeroo adda addaatti diinonni yeroo hundayyuu akkaataa isaan itti hubataniif akka itti biyyi kun itti qobbooftee eegduu fi akkaataa itti isheen ofirraa faccisaa turte sabaaf sablammiin akka itti wal bira dhaabbachaa ture sun jechuudha. Iccitii mataa isaa danda'e kan qabu iccitiin moo'achuu iccitiin inni guddaanis iccitiin diina qaanessuu kun iccitiin waloo kana jechuudha. Iccitii waliin dhaabbachuu kana jechuudha. Tokkummaa kana jechuudha. Rakkoon adda addaa biyya keessa yoo jiraate illee isa cinatti dhiisuudhaan akka biyyaatti weerara itti dhufe sana ofirraa qoollifataa turan. Kun maal nutti agarsiisa? Maalirraa barraayyuu? Yeroo baay'ee seenaa biyya kanaa keessatti wanti ani hubadhe keessaa tokko yeroo biyyi kun qoqqoodame jedhan waliin dhaabbachuu hin danda'an isaanuu waliigalteen qaban isaanuu duubatti hafoodha yeroo jedhanii hubatan diinonni biyya keessas biyya alaas yeroo itti ka'anidha jechuudha. Yeroo kun hubannoon kun yeroo adda addaatti jechuudha. Haa ta'uuti garuu biyya kana keessatti wanni seenarraa barannu akka diinni ilaalu san yeroo biyyi kun itti dadhabde jedhan fakkeenyaaf waraana Adawaa keessatti soo fudhannee ilaallu, Adawaan dura soo fudhannee ilaallu yeroo itti mootonni adda addaa mootonni Shawaa mootonni
bagi midir akas maggojam tigre wallo jedani isanu ti wallolan yero ti walnyata wan jedani wayadanif gibtonis gize dufan maristonis gize dufan ilalcha kana qabantur yero etiopian kokodamte dina oladakne yogga qabanne biyashi kanna qabanne walbra dabachun ndani isanu shwaadan gojjamin gonderin sidamodan harar jedani tigre jedani akas kokodamani jiran yero jedani yechu yero kun yechu yero dadatti wanina kasa jiru keessumaa inni fannoo gurraa fi gundatti kan Gibxitti mo'atamte dhugaalirratti kan Ixaaliinis jalqabatti hin deebite akkasumas matammaarrattis mo'annoon fi inni fannoon ture Adwaa dabalatee yeroon kun yeroo itti Itoophiyaan dadhabde jedhanii fakkeenyaaf basaastota adda addaa erganii yeroo itti biyya kana ilaalaa turanii jechuudha yeroo kun ilaalanii dhugumaa isaan adda addaan qoodan yookiin immoo akka addaan qoodamanis hojiirratti hojjetan jechuudha. Haa ta'uuti malee garuu uummata kana keessatti Itoophiyaa kan jedhamtu kana keessa harka olaanaa kan qabu uummata Oromooti. Aadaan uummata Oromoo kun dururraati jalqabee babal'atee ture jechuudha. Sirni gadaa keessattii fi dhaabbilee sirna gadaa yookiin immoo gadaa institution kan jennu dhimma ofii dubbii kana dubbii dhimma ofii kana bulfatanii ilaalu dubbii yaa bultu keenya booda itti deebina leetitti kan alaa kana ofirraati haa deebisnu keenyatti deebina kan jedhu kun jechuudha. Kun akka seenaa warri barreessan dabsanii barreessan otoo hin ta'in kuni dhudhaan kuni baaliyuun kun hin ture jechuudha uummata kana keessa jechuudha. Yoon kana jedhu yeroo wanni guddaan yoo diinni isaan akka diinni jedhu san otoo hin ta'in isaanu qoqqoodamanii isaan wal lolaa jiru salphaatti qabannaa akka jedha san otoo hin ta'in yoo wal diddaan illee jiraate wal diddaan kun isa lammaffaa ta'uu danda'a dhimmi keenya dhimmi kun dhimma lammaffaadha. Booda itti deebinees furmaatatti kennuu dandeenya jechuudhaan diina irratti duuluun kun hin jiraa jechuudha. Kun immoo dhudhaa uummata Oromoo keessa jira jechuudha. Dhudhaa uummata kanaa keessa jira jechuudha. Uummata Itoophiyaa yoo jenne Oromoo wajjin adda baasnee ilaallu jechuudha. Itoophiyaa kan ijaaramte uummata Oromootiin dhudhaa uummata Oromootiin ijaaramte kaleessas arras. Kanaaf dhimmi kan koo booda itti deebinaan keenya booda itti deebinaan keenya nuun dhibuu kan jedhu kuni jechuudha. Biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa kana keessatti duraan uumarraatii ture jechuudha. Kanaaf diinni karaa hin beekneen wanni diinatti siccitii ta'e wanni biyyi kun injifachamuu hin dandeessu jedhame diinni hagamiyyuu haa baay'atu malee. Bara durii irraa ture jechuudha. Yeroo sanirraa ture jechuudha. Yeroo kanatti wanneen ani kaasuu danda'u bara Adwaa keessas yaaddoo kanatti ture jechuudha. Isaanu Shawaa Nugus Bagamidir Gondor lafa jedhamu jedhamee Gojjam jedhamee Tigree jedhamee karaa dhiyaatiif karaa kibbaa kana keessatti ture jechuudha. Yeroo kanatti kana ture jechuudha. Salphaatti cabsina jedhanii dhufan ture jechuudha. Garuu kun hin milkoofneef. Kanaaf sabni adii qaanessuun kun iccitiin inni guddaa waliin dhaabbachuu walooti. Waliin dhaabbachuu walooti. Harka wal qabachuudha jechuudha. Stand together. Harkaan wal qabachuu. Harka wal qabatanii dhaabbachuudha. Kuni waanuma nuti seenaa uummata Oromoo keessattis akka dhudhaa Oromoo keessattis waan kaasnu san jechuudha. Dhudhaa uummata Oromoo keessatti seenaa uummata Oromoo keessatti yakkinni olaanu yakki fi seerri Oromoon tumata keessaa kufa uummata agarsiisu. Kofa biyyaa agarsiisu kofa uummata ofii agarsiisu kana jechuun birmadummaa jechuudha. Birmadummaa dabarsanii kennu yakki kana caalu jiru. Namni adabbiin inni guddaan isa adabbii isa kana seerri adabbii keessattis kan ammayyaa kana keessatti osoo ilaale adabbiin kana caala hin jiru jechuudha. Badiin kana caala hin jiru jechuudha. Oromoon kan ofirraatii beekaa jechuudha. Kanaaf dhimmi biyyaa akka dursu birmadummaan biyyaa akka dursu daangaa ofii kabachiisuun kofa uummataa kabachiisuun. Isa jalqabaaf isa duraati jechuudha. Kuni dhugaa uummata Oromoo ittiin ijaarratee tolfatee sirna gadaa keessatti asiin ga'e jechuudha. Biyya kana ijaaruu keessatti hoogganuu keessatti ga'een uummata Oromoo ga'ee guddaa qaba ture jettanii nuuf kaasaatti jirtu. Adwaa irrattis kanuma argina. Adwaa irratti akka jeneraalota har'aa arginutti biyya gaggeessaniitti lola sanaa kan dursaa turan hedduun isaanii. Kan uummata Oromoo keessaa akka turan ni dubbatama. Isa kana isin sirriitti qorataa seenaa waan taataniif eenyutu dursaa ture akka jeneraalota har'aatti kan jennuuf kaasuu dandeessu. Haa ta'u malee fardiin isaaniis gootonni keenya kunis hin faarfamne. Seenaan isaaniis hin jiru. Mee kun maalirraati? Eenyu turanii? Maaliifammoo seenaan isaanii dhabame? Akka seenaatti maaliif dhaloonni kun walirraa baruu dadhabe? Maaliif hin dubbatamneef kan jedhu? Injifannoon Adwaa. Injifannoo saba gurraachaati. Injifannoon kuni injifannoo saba gurraacha kan jennu kan Afrikaa maraati. Jennees kaasuu hin dandeenya. Afrikaa maratti injifannoo kana injifannoo culluqaadha seenaa guddaadha jedhame. Injifannoon kun
marti afrikaan afrikaan guutumaan guututti dhibbaan dhibbatti bara ittiin kolonii jala turte Itoophiyaan garuu kolonii kana an ofirraa faccistee ofirraati birmadummaa ishii tiksite jechuudha. Kanaaf kuni fakkeenyummaan kun afrikaan marti fakkeenyummaa Itoophiyaa kana ittiin barachaa ture jechuudha. Itoophiyaanizim Itoophiyaan sekt kan jedhu kaarikulamii isaanii keessa galanii barachaa turan jechuudha jaarraa darbe keessatti. Fakkeenyaaf fakkeenyummaan Itoophiyaadha kun akka Afrikaatti jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan seekti kan jedhu Itoophiyaan muuvment kan jedhu kitaaba isaanii keessa galchanii biyyoonni Afrikaa kun dhaloonni isaanii akka kolonii ofirraa faccisuuf jagnummaa Itoophiyaa kana mana barnootatti barsiisaa turan jechuudha. Mana barnootatti barsiisaa turan. Waan isin dhibu Afrikaa keessatti, Zimbaabwee keessatti, Afrikaa kibbaa keessatti yoo fudhannee teenyee ilaallu, Naajeeriyaa keessatti, biyyoota kibbaa Afrikaa kana keessatti yoo teenyee ilaallu barataan tokko kana hin barata ture jechuudha. Itoophiyaa dhufuu hawwu ture. Fakkeenyummaa kana jechuudha. Kuni warra adii sana aarsu malee, warra adii sana yaaqaanessu malee, qaanii warra adii sana yaa ta'u malee Afrikaan hanga ammaatti kana celebrate godha jechuudha. Kana ittiin boona jechuudha. Injifannoo saba gurraachaa ta'u waan ta'eef. Injifannoo saba gurraachaa qofa waan ta'eef, injifannoo uummata cunqurfamtoota, koloneeffatamtoota birmadummaa isaanii dhabanii bifa adda addaatiin qabatan uummata Eeshiyaatti illee dabalata jechuudha. Kar tokkotti yoo ta'e ilaalu. Haa ta'uuti garuu Itoophiyaan seektii, Itoophiyaan muumantii kan jennu kuni daangaa cee'ee saniin booda illee Laatiin Ameerikaa fi kan akka Ameerikaa keessatti illee mallattoo qabsoo illee ta'ee ture jechuudha. Haa ta'u malee injifannoon kun injifannoo saba gurraachaati. Yoo jennu injifannoo uummata cunqurfamtoota ta'a jennu warra biraa aarseera jechuu hin dandeenye jechuudha. Warra adii, warra koloneeffattoota. Yeroo jalqabaa fi sabni adiin kan qaanessee uummataatti qaqqabatee jechuudha. Kanaaf diinni. Saniin boodas kan cimee tootti dhufoo ta'e harka wayyaa jalaatiin haa ta'u warra adiinsa harka keessaa qabu jechuudha. Maaliif hanga ammaatti Itoophiyaatu karaa kana irraati cabse waan ta'eef ga'e daangaan koloniidha. Kolonii yookiin kolonaayizeeshiin bakka kanatti dhaabbachuu qaba kan jedhee jalqaba mallattoo kana lafa kaa'e dhagaa bu'uuraa kanaan kaa'e saba kana jechuudha. Saba Itoophiyaati jechuudha. Uummata Itoophiyaati. Kanaaf injifannoon Adwaa injifannoo saba gurraachaati. Injifannoon Adwaa injifannoo walooti. Injifannoon Adwaa injifannoo Oromoon onne irraa birmadummaa biyya kana kabachiisuu fi wareegama guddaa itti kaffale kan itti mirkaneesse achi keessatti hanga'ee guddaa taphate jechuudha. Injifannoon kun injifannoo walitti yaa jennu malee achi keessatti ga'ee leencaa kan taphate Oromoodha jechuudha. Kan dhiiga isaa itti lolaase, kan lafee isaa itti caccabse Oromoodha jechuudha adda dureedha. Kan lolee lolchiise Oromoodha jechuudha. Akkuma Atinaakaas jeneraalota kan jedhamu yeroo ammaa jeneraala yeroo isaa Tiraas kan jedhaman irraa jalqabnee Fiitoraarii Dajjaasmaas kan jedhamu irraa fannee loltoota qonnaan bultoota irraa jalqabee abbootii fardaa irraa jalqabee kan adda dureedhaan ga'ee leencaa taphate Oromoodha jechuudha. Kana keessaa kan hin beekamne kan achi keessatti ga'ee guddaan taphanne irra caalan kan kitaaba irratti hin katabamne hanga ammaatti illee kan yaadatamne hedduu jiru jechuudha. Kan kitaaba keessatti yaadataman kan namni hanga barbaadame qixasaanii wareegama kaffalan san hin beekamu abaatan illee malee kan akkuma Seelanaakaas Fiitoraarii Gabayyoo Gurmuu kan akka Baalchaa Safuu kan akka Raas Mokonnoon Guddisaa Abbaa Tafariifaa jechuudha kan Harargee irraa ka'an kan akka Baalchaa Safuu kan akka Raas Walee Buxul yookiin Buxul Walee kan jennee waamnu kan Gondor kan Oromoo Gondorii fi Yejjuu kan akka Raas Alii ifaa kaasuu hin dandeenya booda kan Gus Mikaayil jedhame jechuudha. Baay'eedha isaan Oromoon tuulamaa keessaas kan akka Tufaamunaa kan akka Hordofaa Cangaree kun faanti sadarkaan isaan itti hirmaatan adda akkaataan itti kan lolchiise achi keessatti tartiibaan walcaatummaa qabaatu malee Oromoon achirratti hirmaate adda durummaadhaan hedduminaanis kan lolee walchiise Oromoodha jechuudha. Kanaaf ga'ee leencaa qaba Oromoon. Oromoo qofa osoo hin ta'e farda isaati illee ga'ee guddaa qaba jechuudha. Akkuman kaase tuulama kana keessatti fardeen baddaa kana keessatti asiitii deeme yaadannoo guddaa kan matuma isaaniitiin warra koloneeffattoota barreessitoonni fi katabloon isaanii Oromoo kaabalarii kan jedhamee kan beekame saniin duras fardi isaa lolee kan lolchiise akkuma sabaaf sablammoota tokkotti yaadatamuu hin danda'a jechuudha. Akkuma saba tokkotti kaasuu hin dandeenye jechuudha. Kan egaa kan isin ammanuuf kaastanii gootota namaa qofa miti fardisaallee seenaa guddaadha kan hin hojjete. Maaliif faarfamuufi dadhabire?
injifannoo guddaan cululuqaan injifannoo guddaan sarka addunyaatti ummanni gurraachittiin bu'un kun sarka kanaatti haa jiraatuyyuu malee seenaa kana barreessuun akkaataa hirmaannaa ummataa fi namoota maqaa siidhee jagnoota Oromoo kana ga'eesa hamma isaa malu san seenaa isaa barreessuun faarsuun baay'ee rakkina keessa ture jechuudha. Haa ta'uuti rakkina guddaa keessa ture jechuudha. Kun jechuun akkuma beekamu seenaan ummata kanaa qixaan barraa'ee muun barra ofnaan jedhu walumaa gala akka dhimma biraatiin wajjin yoo ta'e ilaallu seenaadhaan keessatti hanqina guddaa jira jechuudha. Hanqina guddaa mul'ata. Hanqina qofa illee osoo hin ta'in shirillee irratti hojjetame jechuudha. Haa ta'u fakkeenyaaf amma jeneraalotuma kana warra hirmaannaa guddaa godhan achi keessatti fakkeenyaaf amma fiitaraarii Gabayyoo jedhamee Gabayyoo gurmuu ta'uusaa Oromoon ergasiiti as yeroo dhiyootti as yoo ganamne quuqama itti dhaga'amu dhalattoonni Oromoo seenaa qorattoonni beektoonni kun innaa dhufan gurmuu ta'uusaa dubayyuu dhufuusaa maqaa akkasii kan duuba Oromootti deemee waan galuuf jechuudha. Warri seenaa biyya kanaa kataban dabaa fi shiraan namni wanti kun akka isaan hin beekamne abbaa maqaa jagnoota kanaan maqaa dha'u malee duubatti maqaa abbaa isaanii maqaa kaayyoo isaaniitti illee hin jechuudha. Akkuma kana Baalchaa jedhu malee Baalchaa saafoon kun deemee Oromootti galuusa Raas Makonnoon jedhamee guddisa duuba maqaa dha'u irratti itti rakkatu jechuudha. Kun deemee shirri as keessatti raawwate Oromoon adda dureedhaan akka raawwate waan beekuuf seenaas wal saamuuniif injennoo wal saamuun kunis waan jiruuf keessumaa immoo seenaa katabtoonni shirri isaan xaxanii fi waan isaan balleessan injifannoon kun injifannoo saba tokkos akka ta'u nama afaan tokko dubbatu nama amantaa tokko qabu saba tokkoon qofa kan raawwate warra afaan tokko qofaa dubbatu akkasis fakkeessuudhaaf dhoskuun waan kana irra darbuun hin ture jechuudha. Akkasumas namoota as keessatti ga'ee taphatanis qixa isaaniif maluun waan isaaniif maluun akkaataa isaanitti isaanii kabajni isaanii kennamu maluun haala sanaan kabajamaan turre jechuudha. Rakkinni nuti amma adawaan barbaadan kabajamuusaa barreen gaddaatti as yeruma dhiyoote asiiti yeroo dhiyoote asiiti yeroo Haacaaluffaanti itti galee beekan kun Oromoon ga'ee guddaa qaba jedhee dammaqse nama baay'ee dammaqse dhugaa dubbachuuf taana. Kanarraati kan hafe lafa dirri irratti gadi ba'amee Oromoon ga'ee isaa qabaachuusaa farda isaatiin akka lole farda isaa ga'ee qabu seenaan kun akka awwaalame Oromoo duras kan adda isaa kennee kan dhiiga isaas lolaase kan lolee lolchisiises akka hin jirre yeroo dhiyootee seedha kan namni kun dammaqse jechuudha. Nama kana dammaqse akka ani amma akka barataa seenaatti kitaaba ani baradhe keessatti ga'een uummata Oromoo hangana kan akka ta'e jarri kun ga'ee olaanaa akka taphate fiitaraarii Habte Goorgis jedhama malee qusee dinagdee akka ta'e maqaan isaa hin tuqamu Gabayyoo Gurmuu akka ta'e duubatti maqaan Abbaasaa hin tuqamu Nugus Mikaayil jedhama malee kan Oromoo raayyaatiif Oromoo walloo kan akka Alula Abbaa Naggaa kan akka Raas Alii kan Oromoota Kaabaa kan akka Walee Bixuul kan jennu kun xaayitu mataa ishiiti. Jarris saayikooloojiidhaan akka isaan Oromoo ta'anii fi isaanis dubbachuu dadhaban wanni keessa dhiibbaa keessa yoo jiraatan malee jarri kun Oromoo ta'uusaa wanni takka wanni barreeffame hin jiru jechuudha. Dhoskaadha jechuudha. Walumaa galatti maal jennee bira dabara dhimma kana seenaan Adwaa hanga yaadachuu qabu namoota achi keessa ga'ee taphatee fi jagnoota Oromoota farda isaanii dabalatee seenanii fi yaadannoon isaaniif godhame qixa fi injifannoo fi isa sanaaf yaadannoo isaaniif godhame waliin gitu jechuun dandeenya jechuudha. Barreeffamnes jechuun dandeenya, faarfamnes jechuun dandeenya, kabajni isaaniif kennames hin kennamne jechuun dandeenya jechuudha. Yaadannoo yookiin siidaan isaanii kun yoom ta'aaf laata? Har'a irratti illee homtuu hin jiru malee waggaadhuma waggaatti yaadeffannoodhaaf kabaji kun taasifama malee namoota seenaa guddaa akkanaa hojjetan. Namoota xaaliyaanii meeshaa hammayyaatiin dhufte biyya keenya weerartee fardaaf gaachanaaf eeboo isaa qabatee aarsaa itti of gade kanaaf yaadannoon yookiin siidaan ittiin yaadataman yoom ta'aaf laata? Akkuman jedhee dhugaadha. Dhimmi kun dhaloonni haaraan kun dhaloota baay'ee beekadha. Dhugaa dubbachuuf taanaan dubbiin kun galteefi jirtee yaada. Amma kanaan booda dhimmi Oromoodhaa kun dhimma duubatti deebi'u miti jechuudha.
kismau yadanno yero dio kessatti kan undi kenya dachu dandeenyo artistini beekan hayyoni namni guddana caalu hundeessa dimma kana sirritti gadi baase ifatti gadi baase dimma kana agarsiisechu bara darbe kana kessechu dugada namni biralle war doddo skuton suulle akatti qana war sina bar sina sina daba bar risitu harcattoni sanetille wan kana tiqana ani yirochu dugada imi kuni imma acalo la fakay kuni maduga artichu imma african be imma dunyam be ktochu oromon kuni be kada amma dalon amma kun be kada nan jedu tokko imma kana sirritti kan amma dalon amma kana qoracha jiru injira han kana qorachi su injira ani abbaada Ethiopia oromo da oromonis Ethiopia da nuti after all de biye kana jarre bir madum mala niga kenyelo lasni asingenye boda ke sangallu inumayyo inches na kenyelo lonu allo ta dubati dimu teju sida jarro warakatun qab kanafimmo geena calu gudda de jechu wojji mananu fudi sere beme hade mumale inne wojji sa tum wojji inne wan sa tafun qabu nu fgaru namaf kallati ka ichu farda kenya yu barechani be kenye after all namni kanan boda dimikun wana dubati dimu wana habada wana dubati dimu teju duran oromoni biya kana jaret tolche dangashi kana dangese imbare Ethiopia jere kana dangashi danga anga danga kallati afrinu kana jare kan dangese kan niga satulu la soro murechu ado andura sa do amboda sangamat arras kan niga sat yechapse kan biya kana jare Ethiopian tanakan Ethiopia ratana Ethiopia kan jechi sechu kallati kaminu dirre warana tisko famiti kallati kaminu bifa barbadin imma athletics kasun dendeny dimma oganuti waji wal qabsinne siyasa kessati kasun dendeny dimma tiat artitin kasun dendeny barresitota ciccemo kasun dendeny injifanno kaminu wicuro kallati kaminu biyi kun kalmesite o galmesite jenno Ethiopia jenno romo galmesijicu kanaf kanamboda ani ke sangalu ani Ethiopia da Ethiopia ni sana kan yedu dalota smart te jirechu dalota kana bayin den kisi badu gadu bachiftar kanaf sida ejaru tirakatu ani kanamboda sina duga kanas barresitu arakatu na tifakatu echu esinu akuma ama nufkastani goti kenya qabsan artistin umuridan tika kayun ni qabuf oromo guddise ol kase mulise artista calu ndesa hoji gudda jote ture numuti farda kenya ni be ko barechani gafa garin adwa gafa makale sani jede fardin oromo iti bareche jaldura godina dana na oromo yakanara fichise agarsise gudda da kanini dire meskalata agarsise jechu suni malragere dugada namni beekan kuni hayyu do jennu ibsan saratti fe namu ndal kitette wo fu batelle a tawti inne beekan hayyun tokko karaninni saqu jirechu kara saqa misan rake nan dubatti de wonni jede fabdin guddan qabechu da lota kan rake nan jedu wani dubatti de munjir kanan dura namonni murasni bakka eddo samalle tifi bakka samalle tokin galmo e kaysa tokin bakwayit bakka wanno e tifi fakar sufi fakar so wayda geset gesse wanna kasi wayiti ture namota kabani sari malu fi dirre warana tiratti ka ge kitabatanif senesudan in saganta kana diresudan saganta gudda kana jechu eventi gudda kana afrikana karattermat adunyana karattermat gochudan hankina gudda turechu akuma biyatittu akuma njere sila kasera wanni gari kabame sabato kote fi nama afanta kodubatu nama nanno to kote nisaka galmin kuni galma injifanno kuna kargames wanni godama turechu hata wuti hagu wanni golgansu nama saqamirechu golgansu ni saqamirechu amma jolle mana barnota keset injifanno na doa jolle oromo injifanno oromoti after all kanamboda wanni dimi kun dubata kan debin oromo na kadim kan kabajatu kan koti jede bakka kamittu akka gaye kana gaye gawosa kan akkol kaseto imma kanaf ol kase kan kodi yede akka fudatu dimmi Ethiopia kamiyu dubatta kan demini abdinka kanaf sosochin gudda jirechu bakka daddata nama ka sararka kenya takka oromiatis awas ni gara gara umman oromo injifanno kana funduratti fufsi sa yede yada yo fufsi su guya tokitti kana okine mo torban kana qofa qofa tontein
kana ka gabayyo kan ibde kesa tu durbani injifachu malaka fakkate kan adunya na kan isi taliyan na kama mata bogo dite climaxi yokin warana sarka olana ogaga ogadi di iradaf fakkin yumma qaban kana kasani sani foromon arra iyada taskana fi sidan inna batte de iyada kan shakkin qab man normo inna bakana gay warra kana tabatani fachi kesate chu kanaf malif agalatomu artistin kun karasake fardin mana base fardin sunis manatin de yadu wanni kun fundurat kan tefute da embarra alun rabarata sinan kulkulun isala fakama sidan isamalu sidan namota dabachu malu sin nabate de yada dimmi kun dimma guyatoko yokin guyala maguyasa de kofat ke sagala mudun tayin kan wagadanga wagatti baranga baratti yero kamiyu rabaran sinasas kan qoran kan qorachisnu dalota gae dalota mataachu jiraka jirra oton dami mel chamne oton chamino kollus kuno harage ngira kuno harage ngira sena afan saknera kuno harage ngira sena afan saknera karadem tuni wanti Tuni wati wae le chata sofna wae hira sofna Wae gota sofna ulma gota sofna Wae gota sofna wae gabayo ha sofna Wae gabayo ha sofna gabayo gurmu ha sofna Wae balcha sofna balcha safo ha sofna Wae balai ha sofna balai zandaka ha sofna Wae garasu asufna garasu duki asufna Wae abdisa asufna abdisa aga asufna Adam situ ni wati Karadem tu ni wati Wae lenca da asufna Wae lenca da asufna Ega biya kenya kana kisati Iba gara gara ranis ta'u mala waan ummati keenyaaf malu farfamuuf gootummaa goota keenyaaf malu aadaa bareedaa ummati keenyaa qabu keessa miti nuun jedhan nuunis ammoo kan keenya miti jirne ofirraa dhiibaa ofirraa mulqaa turre akkamii keessuma biyyuma Itoophiyaa jedhamu kanayyuu Itoophiyummaa jedhamtu kana Itoophiyaadhaan jennee itti waamamuuf iyyuu ofirraa mulqina turre maaliif keessatti miidhamne waan ta'eef keessatti aadaan keenya duudhaan keenya safuun keenya cabe waan ta'eef keessatti gootonni keenya silaa gootummaa arruma haasofnu kan itti faarfamuu qabantu seenaan isaaniitti awwaalame waan ta'eef ofirraa mulqaa turre. Kan akkamittiin ofitti deeffannaa? Maal ta'e irratti hojjetametu dhaloonni kun waan irraa mulqame kan ofitti deeffachuu danda'a? Akkuma jedhee Itoophiyaan fi Oromoon tokko jennee ilaallu Oromoon Itoophiyaan ala dhaabbattee hin jirtu. Oromoonis Itoophiyaan ala ta'ee hin beeku. Oromoonis Itoophiyaadha. Itoophiyaanis Oromoodha jechuudha. Yoo jennee kaasnu biyyi kun seenaa biyya kanaa keessatti seenaa bara dheeraa jalqabee jechuudha kan ijaare kan birmadummaa biyya kanaa kabachiise kan wareegama itti kaffale. Shoorrii fi gaheen Oromoon taphate guddaadha jechuudha. Gahee leencate jechuudha. Sababa Adawaatiin dhimma kanaa kaasnu malee dhimma baay'ee kaasuu hin dandeenye jechuudha. Dhimma biroo seektaroota biroos kaasuu hin dandeenye jechuudha. Haa ta'uuti malee dhimma kana oggaa kana ta'eetu raawwatu akkuma hin jedhe biyya kana keessatti shirri guddaanii fi damni guddaan hojjete tokko seenarratti hojjetame. Seenaa dharaatirra jiraan isaa kan barraa'e jechuudha. Seenaa dharaatirra kan barraa'e namoonni seenaa keessatti gahee guddaa taphatan yookiin gaheewwan faaktonni adda addaa kun bifa addaatiin jallatanii kan barreeffaman jechuudha. Akkuma hin jedhe nama afaan tokko dubbatuun. Nama saba amantaa tokko qofaa hordofu afaan tokko qofaan dubbatu naannoo tokko qofaan ta'e naannuma kana naannoo kaabaa kana kan ta'e akkanatti yeroo hunda kan ka'aa ture jechuudha. Kanarraa ka'ee namoonni gahee isaanii taphatan maqaa tu kennamaa fi maqaa kiristinnaati jira maqaan biroolleen kennamaaf jechuudha maqaan fakkeenyaaf taayitiluun waraana keessattii fi gahee warra feudaalotaa durii wajjin fiyutaraarii dajjaas maachi kan kana babbaafatan kana ture maqaa kana irras waamu maqaa isaanii oduun ta'een jechuudha. Kanaaf kunis akka hin of gatu akka namni biraallee san beekne godha jechuudha. Oromoonis akka of hin beekne namni biraas akka san beekne godha.
namni kun afaan biraa dubbata. Namni kun nama naannoo tokkooti jedhamuudhaaf sarka kanatti shira kanatti irratti hojjetame jechuudha. Kanaaf Oromoon akka ol ba'ee fakkeenyummaadhaan kan kooti jedhee akka inni gaheewwan adda addaa hin taphatu kana keessatti akka inni kan itti namanne, akka inni seenessine, akka irraa hin baranne shira kanatti seenaa fi seenaa wajjin wal qabate jechuudha. Shirri gaggeeffamaa ture jechuudha. Haa ta'uuti malee garuu dhaloonni yeroo dhiyoo tiyaasii keessumaa'u dhaloonni barachaa dhufee jira. Namni wal bare tokkoffaa eenyu kan jedhu yana ilaale jechuudha. Kanaaf barnoonni kun maal fide namni walitti dhufeenya fide. Oromoon kana keessatti ga'eensaa bakki isaa malu barachaa dhufeera jechuudha. Eenyutu achi keessatti ga'ee kan taphate? Adwaa akkuma jedhe Adwaa kaasnu malee dhimma birootinis kaasuu hin dandeenye akkuma jedhe sana Adwaa keessatti of fudhanii ilaalle fakkeenyaaf sadarkaa lolanii lolchisutti adda duree kan turan fakkeenyaaf namoonni nuti kaasnu kan akka Abte Giyoorgis Diinagdee Qusee Diinagdee fudhanii ilaalle Gabayyoo fudhanii ilaalle Gabayyoo Gurmoo fudhanii ilaalle kan akka Baalchaa Safuu fudhanii ilaalle kan akka Raasaliyoo fudhanii ilaalle kan akka Xaayitoo fudhanii ilaalle namoonni kun Oromoodha. After all Faranjiinis kan ragaa ba'eef kan seenan warri alaallee kan barreessa warra kana jechuudha. Warri kun warra hoogganee fi hoogganiise warra lolii lolchise jechuudha. Kana ala eessatti fidna reeru. Faaktidha kun amma waan narra humna himna jechuudha. Therefore kanarraati seenaa kanarraati har'a immoo hanqa yabatu dhufeera. Wanni sun awwaalamee irratti haa hojjetamu malee piroojektiidhaan baroota adda addaas irratti akka inni irratti haa hojjetamu malee amma kan kana cabsee ba'u hin jira jechuudha. Cabsee ba'e jechuudha beekumsa. Aanaa saniin dura sanumatti ture. Kaleessa sanumatti ture. Har'a sanumarraa gochaa jira. Boorus aanumatu wareegama kaffalaa. Ani naaf mala kan jedhu dhaloota kanatti jiraa jechuudha. Dhaloonni kun niwulii yeroo dhiyoo asitti immerji godhaa dhufe jechuudha. Hin saame miti. Hin fudhate naaf mala jedhe. Itti dhufe jechuudha bakka ofiitti jechuudha. Duraan xiinsammuudhaan argite amantaadhaan afaaniin. Xiinsammuu isaatti ati hin dandeessu dhiise. Ati kanaadha malee ga'een kee achirra hin turre jechuudha. Kan keetii miti kun. After all maqaa keetii miti. Dajjaas maachee kelee jedhama yookiin maqaa wayii fakkeenyaaf itti kennama. Maqaa biraatiin itti ba'ama yookiin Gabra Maaram jedhama yookiin oduma inni gaaddisa ta'ee jiru oduu garasuu ta'ee jiru. Siigaleera miti gaaddisa oduu ta'ee jiru habtee jedhamee. Yookiin immoo maqaa biraatti kennama. Kun immoo shira guddaatti irratti raawwate. Kan kana beekutu dhufe jechuudha. Dhaloonni kan kana ofirraa baccisu. Kun irratti hojjetame piroojektiidha. Xiinsammuu isaa hiitatame. Afaansaatti fudhatame. Afaan Afrikaa afaan Oromoo fakkeenyaaf afaan Afroo Ijaa keessaa ta'ee dirqicha ta'ee gaanfa Afrikaa irratti uummata walitti fidee jiru. Oromoon otoo fuulduratti ba'ee lolee lolchiisu. Otoo Oromoon fuulduratti ba'ee dhiiga isaa lolaasee lafee isaa caccabsee oduu hoogganee hoggansiisaa jiru. Oduu daangaa biyya kanaa daangessuu jiru. Daangaa keenyaa fi Somaalee wajjin ikkoo Somaalee ka'uu fudhanii ilaalle kiiloomeetiroota meeqa kan ta'u kan Sudaanii wajjin qabnu kan Keeniyaa wajjin qabnu ikkoo kan daangesse Oromoodha. Kan deemee yoo daangessummaa inni wajjin Ingilizii wajjin daangesse. Because biyyoonni ollaa keenya kan jiran turan kun kolonii jala turan jechuudha. Faranjii wajjin kokkee wal qabee jechuudha. Eenyudhamme kan amma har'a hoggaa gadi fidaa oduu jennee namni biraan jiru jechuudha. Diinni kaleessa kallattii adda addaatiin biyya alaatiis dhufe kan keessaas ka'aa ture kan cabse kan bakkatti deebise arras kan cabsaa jiru Oromoodha jechuudha. Kan ofirraa beekeen jira jechuudha. Namni hundi walbira qabee walqixa beekeen afaan kunnee dubbachuu baanu. Injifannoon kun kiyya Itoophiyaan ta'e jechuun namni hundi yoo waannoo jechuu baate irra jireensi nama. Dhaloonni ismaartiin kun jechuudha. Ofirraa beeka jechuudha. Ofirraa beeka jechuudha. Itti dhagahama jechuudha. Yoo siidaan dhaabachuu qabu gabaa yoorraa akka jalqabuu qabu ofirraa beekeera jechuudha. Siidaan yoo nuti ijaarra caaluudhaaf akka ijaaramuu qabu. Argite? Kanarraati ofirraa beekeera jechuudha. Dubbii kana ofirraa beekeera jechuudha. Bakka kareessa ittiin haguuggii sana keessatti wanni isaaf kaa'ame sana isa san cabsee kan ba'u jira jechuudha. Ilaalchanis gochaanis. Maaliif jennaan? Irratti hojjetame piroojektii waan ta'eef piroojektii kana namni ofirraa beekara jechuudha dhaloonni kun jechuudha. Haa ta'uuti malee qixa barbaadame sanaan guyyaa guyyaan akkuma jedhe hojii dilee keessatti arrayyuu barreessuun guutumaan guututti dhimma kana qorachuuf qorachiisuu wajjin wal qabate hanqinni haa jiraatu iyyuu malee sadarkaa adda addaatti hawaasni adda addaa qorattoonni adda addaa biyya keessas biyya alaas dhimma kana quuqama guddaa qabu irrattis akka hojjetamaa jira quban qaba. Ani amma akkuma jechuun nutis akka mana hojii keenyattis giddugalaadhaa Oromoo biiroo nadaaf turizimii Oromiyaas.
universitoonni adda addaa qorattoonni adda addaa taayitilii isaanii yookiin mata duree fi waraqaa eebbaa isaanii keessatti dhimmoota kana barattoonni oromoodha sirriitti dhimma kanarratti quuqama guddaadhaan hojjechaa akka jiran quban qaba. Haacaaluunis karaa guddaa saaqee jechuudha. Haguuggii kana haguuggimtu kunuu sadarkaa adda addaa qaba jechuudha. Sadarkaa adda addaa qaba. Sadarkaan inni itti wanni kana saaqee hojii manaa nuu kenne jechuudha. Hojii manaa saba kanaaf kenne kana jedhe tokkoon nanne. Dhaloonni irraa injifannoo aduwaarraa maalirraa barata? Keessumaa uummanni Oromoo maalirraa barachuu qabame injifannoo aduwaarraa? Tole gaariidha. Injifannoo aduwaarraa waan baay'ee baranna. Dhaloonni irraa kunis waan baay'ee barachuu danda'a. Arraayyuu adawaa biraatiitiin beeka. Ana akkan jedhutti adawaa hedduu jira jiraachuus mala. Kaleessas diinni ture diinni alaa ture arras diinni alaa hin jira. Kaleessas diinni keessoo hin jira arras diinni keessaa hin jira. Biyyi kun akkuma carraa ta'ee qormaata keessa turte jechuudha. Qoramaatuma deemte jechuudha hunduratti. Qoramaatuma guddatte jechuudha. Kana namni ofirraa beeka jedhee yaada. Maaliif injifannoo kaleessa adawaa irraa akkamitti mo'annee diina alaa sana qaanessine diinni alaa sun oggaa ture diinni keessas jira. Diinni sun diinni Itoophiyaan laaftee biyyi kun tokkummaan qabu yeroo kana yerootti laafina ishii kana keessa deemnee ishii bittinsina jedhee dhufe hin qaana'ee deebi'e. Kun maali niccitiin isaa jennee silaannaa kaasnu waliin dhaabbachuu. Injifannoon kunis injifannoo walooti kan jennu injifannoo sabaaf sablammiiti kan jennu kanarraa kaanee jechuudha. Kanaaf kana dhaloonni ammaa kun kanarraa barata jechuudha. Maal barata? Tokkummaa barataa jechuudha. Harkaan wal qabachuu dhaabbachaa jechuudha. Barata jechuudha. Harkaan wal qabachuun wal bira dhaabbachuun dhimma keessoo dhimma xiqqaa irratti humna isaa fixachuu dhiisuun argite dubbii kanarrasii gadi ilaaluun dhimmi birmadummaa dhimmi biyyaa isa tokkoffaa fi isa duraa ta'uusa akkuman jedhe kanarraati barata jechuudha. Akkuman jedhe diinni kaleessa ture arras jiraa. Arras Itoophiyaan koo laafte jedhee yeroo ammaa haasofnu kana keessatti biyyi kun koo amma laafe jedhee baandan keessa diinni keessa kan warra biyya alaatiif karaa saaqaa jiru jira. Kan alaatis immoo Itoophiyaan arra diina ishii fuuldura hin dhaabbattu jedhee kan daangaa cabsee dhufu jira jechuudha. Zerfoor hundumti isaaniitu seenan deebi'ee yeroo tokko tokko maal jedha istirii riippiitis itiseelf kan jedhamu wayiin jedhamutti seenan deebi'ee deebi'oo yeroo itti ofii isaatiin of haaromsuu fi yeroo of isaatiif seena wal fakkaatu tumama jechuudha. Jaarraa dhaloota keessatti jechuudha. Adeemsa biyyattii kana keessatti jechuudha. Kanumatti jechuudha kaleessa. Kaleessas kan cabe diinni kan bakkatti deebi'e dhimma keessoo dhimma xixiqqaa dhimma wal gidduu sana wal gidduutti raawwatu wal gidduutti humna isaanii dadhabsuu san dhiisaniiti diinarratti waan duulaniif uummanni kun immoo uummanni saba sablammiin kun wal bira dhaabbate Itoophiyaa tana kan diinarraa baraare sarkaa addunyaatti injifannoo kan argate gaafa wal bira dhaabbate jechuudha. Dhaloonni irraa kanarraa barate jechuudha. Tokkummaa barate jechuudha achirraati. Tokkummaa harkaa wal qabachuu humna walii ta'uu birmadummaa biyyaatii fi dhimma biyyaa sarkaa tokkoffaatti ilaaluu biyyoo jiraatte nani jiraadha kan jedhu. Kan wal loluu dandeenyu akka naannootti tarii bakka jijjiiru sanii bakka jijjiiraan osoo irratti yoo dhimma aangoo ta'e dhimmi aangoo dhimma Itoophiyaatii gadi dhimma daangatii gadi dhimma birmadummaatii gadi kan jedhu kana dur Oromoon ofirraa beeka. Aras ofirraa beekaa jira. Kiyya jedhee itti galee hin mo'ata jechuudha. Dhaloonni kanarraati qorachuu qaba faarsuu qaba ittirraa barachuu qaba barnoota keessatti kaarikulamii keessatti galee ijoolleen kanarraati barachuu qabdi jechuudha. Kuni dhimma guddaadha jechuudha. Iccitii guddaadha si jennee fudhachuu danda'e. Iccitiin ittiin mo'achuu kun iccitii walooti jechuudha. Iccitii tokkummaati. Dhimma tokkoffaa fi dhimma olaanaa godhanii dhimmi biyyaa kanu jechuun dhimmi kana mirkaneessuuf tokkummaan ga'ee guddaa taphata. Tokkummaan ga'ee olaanaa taphata jedhanii dubbii kana laalu dhimma siinarjiiti jechuudha. Yoo tokko taane hin moona. Yoo harka wal qabanne hin moona. Yoo wal bira dhaabbanne yoo harkatti wal qabanne hin moona kan jedhu kun kanarraati dhaloonni waan guddaa barata jechuudha. Dubbii kana dubbii tokko ani hin danda'u gamas kan keeti gamana kan kooti kan jedhu kan otoo hin ta'in na ilaallata jedhani dhimmi Itoophiyaa na ilaallata jedha Oromoo yeroo ammaa kanatti jechuudha. Dhimmi Itoophiyaa anaan na ilaallata. Kanaaf dhimmi daangaa daangaatti jiru. Dhimmi biyyattii tana kallattii kamiin waa dhufuutti na ilaallata jedha Oromoo
kalesa saskas jere deme dalota abotin kenya sena san rabotan sena cululuka kana dalon yarra irabarta chulu dalon ni kun sena jala bari kana ofti defate nu ya bambiya ethiopian jedam tukun oromo ni ojrati da kanjratu sena gudda kesatti dabarsine igni kenya kesatti angale biya kana nutu ijare jede sena bari kana akata ofti defatof matu tokaba wanni tokuma umata ethiopia kesajratu umata oromo sidabalate ummata oromo tasate no komo oromo lingalle project irate jota makara nam nimbek ninge sababa kanaf senani ketan barbade sani nakawatu fakenya ethiopia kesatti gain oromo gaile inchati ugajennu kunakobata mun barbade machu dangamatte chu imma kanaratis barraye aka sirret senan nuga kabarata mun barbade machu hata utimale garu yerodi otiasi amma wanni kun dibandi batis furame namnundu namme kesmau oromon nimmi ethiopia kuni nimmi ethiopia ethiopian ana ethiopia chun ana esau kesandemu ijare kitaisse bareche kane warre beluti hinjedu kanjedu lon nimmo kesati chapsebe ichu mbe kai chura kana furati nam mal jennan lakkae ingifanno kama inu gal ingifanno yagal ma male achi kesati gen adduree dan kan tabat chature kan kende sature kan lolchise kan oggane oromo rechu sabab sal mota kana kabate chu arras dimmakana ala yerodio amma yerodio otti wanni kasu fi kasu dandeñ ge leadership bi ge oggantuma eddo kamittu kan arras diga salo la sajir kani birmaduma biya kanatif lolelol chisu wore gama kami yu kafalu ratti kan addadure dan argam oromo rechu sina kale sa dadde besanammo sina sana bakatti godu barsiisun dhaloonni kun akka irraa baratu mainstream gochuun jechuudha idileessu mana barnoota irratti kabaja namoonni kabajni maluuf kabaja qixa isaa barbaadamu saniif yaadannoo san bifa adda addaati siidaa dhaabuu ta'uu mala akka akaadaamii adda addaa ta'uu danda'a akkasumas daandii waan ta'uu istaachuu adda addaa kana ta'uu danda'a akkuman jedhe bifa itti yaadachuu dandeenyu namoota ga'ee tasaana sana hojjechuu irratti nu hafa jechuudha immoota kanarratti dhaloota kana seenaa daddabaa kana lakki kan keetii miti Itoophiyaan kan keetii miti Itoophiyaan kan warra ebeluuti kan jedhu ilaalcha dogongoraa kanarraa qixa barbaadamu haala barbaadamu hojjechuu ni naaf hanga tokko jedhee yaada keessumaa seenaa dhugaa barreessuu wajjiniin yaadannoowwan gurguddaa kana bifa qixa barbaadamuun kaa'uun barsiisuu fi irraa barachuun qixa barbaadamuu fi qaamni hawaasaa keessumaa dhaloonni haaraan akka baratuuf hojji mana nuwa fedhee yaadan akka kanatti hojji mana guddaa nurraa eegama kana kan raawwatu qaama tokko faa miti jechuudha siviik soosaayitiin jiraachuu danda'ama akkaadaamii shaanin adda addaa yuunivarsitiin jiraachuu danda'a manneen barnootaa jiraachuu soosaayitiin biyya alaa jiraatu biyya keessa jiraachuu danda'a mootummaa ta'uu danda'a qaamonni adda addaa kun sinerjiidhaan hojjechuu qabu jedhee yaada tokkummaadhaan hojjechuu qaban jechuudha wanna dhokatee ture kana haguuggiin kun saaqameera dhaloonni kiyya Itoophiyaan tiya jedhu uumameera wanne baay'inni jajuu fi wanno jedhu tokko kiyya eessa yuurraan deemu kan jedhe dubbii kana karaa xiqqeessee oduun ta'in gubbaarraa kan gallaalu ture jechuudha ilaalcha guutuudha dubbiin dubbii ilaalchate jechuudha ilaalcha guutuu ilaalcha mo'ata fi mo'uu nan danda'a kaleessas mo'ee waan tureef ana akkuma abbootii kiyya akkuma gabayyoo fa'a arrayyuu nan mo'a kan jedhu kan qormaata kamiitii fi harkaan kennan kan dhugaadhaan deemu dhugaa qabatee kan socho'u dhaloonni kun uumameera jechuudha dhaloonni dhimmi kiyyaa fi kee qo'ee booda itti deebina qoyyaa keessa keenya dhimmi keenya uumaa rakkoon qabu jedhee alaatii fi keessan dhufe cabsee ba'ee baandaa diina keessaa kan alaas bakka itti godhaa jiru jechuudha kuni qixa barbaadamuun barraa'uu qaba arrayyuu dhimmi kun. Akkuman jedhe akkuma abbootii keenya qixa barbaadamuun barraa'ee akkuma abbootii keenyaa san santu raawwataa jira waanni haaraan hin uumamne Itoophiyaani sanaa anis Itoophiyaadha kan jedhu qixa kanaan miinistiriin gochuun idileessuun barreessuun yaafu iyyuu malee karaan saaqamee jira jechuudha dhugaa dubbachuuftan akkuman jedhe dhaloonni adoo arraa maal barataa jiru arraa iyyuu adoo biraatti nu eeggata dhimmi diinni. Bifa adda addaatiin arrayyuu kan alaasuun inaaftuun keessas kaleessas baandan turte irras jirti
arras kan kales kan kan danga capse dufu injira arras jira kan kana jalu modimmi iyumman kesa dina dina oli kan te kan kisa kenye kesa umana kenye kesa kan jiru kan kisa na mamota nam Ethiopia million di batokote fi kuran kabdiote dina million di batokof kurani kan te kan kapso gudda barbaji su jirechu kunu injifanno kunu yadwa brat kunu injifanno brat te nu egate echu garat injifanno galme sunu ra egama echu dimma ke dimma ti karabane yonuti dimma yumma kana capsin yodina ra kan rat injifanno argamsisne adunyan kalesa adwa ne umman adwa adwa jede Ethiopia fi Ethiopian se Ethiopia muvanti de rabaratsun arayu arayu jarkum bakumasanjirani akuma bodisani jagnu mane sani arayu bakasanjire adunya nutti fu wan nagarangal fane injiru kan gargal facha jiru sunjirechu indendau an woromo ra kan jiru jira Afrika kesa biyon dolla kesa an woromo ra kan jire du fe jira woromo no ga ola antuma fango uga furate biya kan gisa jir kan kesa malo be an woromo ntre abanko akakayun ku kasire natti kasire deme isinko bi kesa ni Ethiopia da bi ke san bo oromo yedamti gam fa Afrika ke sati de manura yedani tutsi malit duma tore biar wanda ofre neten yedal Tanzania Arusha anga kanat oromo kan tore ani bagan olla ke san kante kan jeru ko Kenya ra mo annon ma an president Kenya fi gennum ne gafa gage jiramni bi khna ke sati ge mo gala mo gasadin dur therefore yonu tikim no ndum tunu tifula ka garagalchu akuma bodi sani jar ku njagnum mani sani kan kale sat o jira wacha su turansun arayu hinjira yede wanni kanat nut nujalat tingalle nutti kara biyakana wanni jenne injiru yechu yonuti cimade imnechu kanaf kanarra tokumma kanarra nandanda kiyya jedani dubbi ilalcha gutullalani ana tuture jedani lalu kanarra tokumma narka walqabachu kanarra arayummo adwa baye jira yedani kanarrati adwa kanafimmo injifanno biratu fofqopesu injifanno dugasana barresu barachun cinatti injifanno biratu fofqopesun baranno gudda dalota kanatti taichu titari wantin akaga fitin kasu yojrate son kana kasu wantin jetan amsa su qabatan jarrasni faken adamsin yani kabu akuman jede duguma nui oromon saba guddada yo waye tokumma okafunu waye injifanno okafunu waye duda okasunu kunim safu vidu dale umma toromo keset margi fi olu fechula fakenya famma dimi kiyya jenne kas no amma dimi injifanno adu arattar gamikun keessa duda umma toromo keessa kanu fechula dubbi mo wachu techula winning spirit in oromo keessa jirechu durati yelkabe nam nandandaan gafmatokko malun injirechula gafa wana dina kasiti du fechula kanaf spiritin okinimmo namwa ilalchina namwa jedukun kanaboti kenyaturechu kunimmo duda ummata oromo kaysa kan samni oromo sirna gadati fi duda lesa sirna gada kaysa ijaratechu ofiti kabu famachu ni ko enyutu walitika be amata amma me ofrani tenyelachu imi hamachu kunu to amate kuniko gada keessatti kan guddate jechu gada keessa sirna gada keessatti kan dagaage fan guddate jechu ofitti qabun kun jechu dimmi ko booda kan biyya hindur sa kan jedu nuda ammata oromo jechu sirna gada keessa jira kun kuman jere sila kaase kanaf kana barachun imma titikka keessa baani dubbi rasi gallalu lalcha gutu namo winning spirit in kunni kana boti kenyati kesmau dirre warana addadda tirat injifanno addadda dis injifanno wan kallatti kamino akuman sabo oromo keesati dufe kana kanarrati gaditani ila filamidan nuruhni barudan akkasumas angafa qutusuda walkabaje kabachise walkabajini irrabarachun qabanjere daloni kuni barsisus qabas yechuda qamun yedda kanarrati walde garu qabo yechuda yonu twalde garre wanninu tindendenye yurechu yonu twalbra dabanni wal wanninu ndendenye yurechu kanaf dimmota tikarabani dimmota kan dimmota gurgudarati yefachudan akumanjere dinni kalesa jiru arasinjira dinni kesa sinjira dinni ala sirachu mala kan konfronte walingonu kan koketu walqabudan denyu hanakke yumma jirachu danda dimmota kanaf dursa kenne hojenne empire gudda tokko empire gamfa Afrika muti Afrika dumfachu danda
akuma abbooti keenya akuma warra keenya duriitti jechuudha akuma sanatti bakka sanatti deebi'uu hin dandeenya dhimma keessa dhimma xixiqqaa kanarraati baane ajandaa xixiqqaa irraa baane yoo kanarratti wal bira dhaabbate sabni kun saba guddaadha itoophiyaanis oromoodha oromoonis itoophiyaadha kan jennu isa sana mirkaneessuun barbaachisaa ta'a jechuudha galatooma. Yeroo keessan aarsaa gootanii dhuftanii waan bal'aa kana waan daawwattoota keenya barsiisaniif immoo galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Isinis galatooma waan na affeertaniif. Qophiin keenya kana fakkaata nu daawwachaa waan dhufaan turtaniif guddaa isin galateeffannaa qopheessee kan isin biraan gahe Alleensaa Fufaatii nagaannuuf tura. Ijoolleen garasuu jirtu garasuu dhugee jirtu ijoolleen balaa'ii jirtu balaa'ii sallaqaa jirtu sallaqaa qilxuu jirtu.